tu zim jette bunni bicha laafisi ajjeese. Wallahi fatiyya siif gadda sareetiyya. Ka jedhu anin boru luluqi qaba nafin ashi. Ijoollee dhagana maal yeerumin jaarsa namaa boru luluqi qaba nafin saree ko. Wallahi jaarsa namaatti malee ne yeerumu miknyaatu. Baguma kofale daladhe wallahi osoo kofale dalachuu baadhete sila gabbe anuyyu. Baguma kofale daladhe hararge guddadhe. Adii uffadha adii dubbadha. Gizee boggadi ba'uun qaanfadhu. Gizee ol deemuun qaanfadhu. Maiza wee moon irraa qaanfadhu tokko hin jiru alhamdulillah wallahi rabbii kee gadanni si haa ga'u yaa rabbi natti dagadhu waan naa kennite kana hunda yaa rabbi dabbaa na kennite harma na kennite furdinna na kennite guddinna na kennite beekumsa na kennite bareeddinna na kennite rifeensa tana bicha sunuu dheeraa kaartee amma homaan jettu sunuu amma akkana gahe wallahi akkana gahe amma osoo gadii kee shari'atu badaan malee akkana gahe alhamdulillah. Habibti daiman udu ana rabale uduni kiyanta magas inta uduni kiyam kanat isitti hasaye le salat ani salatan qabu oromo ke salatan qabu a'udzu billahi minash shaitanir rajim oromo ani salatan qabu Ijazam ati marat dubiya bay diqala dullacha dullota way ani ba oromo salatan qab yon jede man rakko qab salatan qab rakkon sani bar ya oromo ti ya salatan qab wan kayma brat no jede kayma brat no mali omuri ki esokke dabbate setani mo ma dufa bar in abbanni kada dafa yun abbanni gambate adabbata kada dafa yun abbanni gambate adabbate no anjo sirra adabbatu bonjo wallahi umru tawil lissa bitati lissa jadid ki yagana harawa bargana umri sa dera da yom dabbata mal arge Canada yom gaye dabbata tu Canada gaye dabbata Wallahi Canada tun gayo dabbate ma anjireen jiran atun Canada gaye dabbate moro ha jirenya mali jiran naga gana wagga kudanin qaba dabbachuudhaaf garu amata kana yoo fite mo sagalitti gaddeebe ajira mari ol deeman jiru ya rabbi ya umri no dere ya gali ya amma ati faade kuni wagga du fakkar matti mo dabala demti dabala demti mo mate sila wani dabbatu mal nangalle bar atuma dabbate yura ko njur garu an Canada tun gayin dabbatin rabbin nabsisin jada oromo jolle wana tolchu fara ni ga addabawun njuru meta tabif ko pilin kero shanna goda oromo tiya wallahi ya kalikiya me rabbi ke sa soda da meni na madda njurtu hadi fade gize uchu fattu tara eskarbi wani dafid Dubai fit gurdi Ethiopia ra shakli daga loni sa bifasa bifti skarbi Dubai fakkata bifti gurdi Ethiopia fakkata bifti shamizi mo Cairo fakkata mana kana takka garta me bannataችሁ ne aniko ni betani ዝንጥ ጀሬቲን ደማ ዝንጥ ማች በማች this is much ወይኔ ማች ጀናን ዋያ different ባይ ነገር ቢሰፋልኝ የተረገመ ሰውዬ ቢሰፋልኝ ምን ችግር አለው ማች ጀናን ዋያ ነመት ጨርቂና እርጌ እና ቢቴ ሰነስ ይፈደን ራን ፈደ ዘና ጀተኒ ሜገለቶ ነዝደፍቲ መና ጸዳቲ ትራስ ጸልቂ ከነ መከዳ ይራፉቲ ኦርገልገለ መከዳን ትጋ እንጣፊን በሬዳ ደስቲ አፈራ ኢዳፍ አንቡርንዳ ቆኖ ጀዳ ሲዮንችን ዳቦ ነው ጀዳ አተሳላ ከሰራተኛ ከባትማ ኩሽና ሰራተኛ እንደ ተመዱር ሰራተኛ እናት ሰንቱ ሲከስ ጀራሙ ኖ አሪ
jaalladhu haadha faaxee si galee sarrateenyaa waa hojjattee gizeenaa kennitu jaalladhu dhiquu isii dhiquu asadda'u malee jira waan guyee lubbuutii allolaan qabu bar namni lolaa bar allolaan qabu ani sarrateenyaa nyaataan no kafatii allolaan ni dhufu bakka haadha faaxee networkiin maaliif baasee haadha faaxee amma rabbii keessa sodaadhaati networkii fokkotaa qabna wallaahi afaan kiyya na gugee networkii baasee bara haadha faaxee sarrateenyaa kiyya yaa Oromootiya wallaahi anjaarsi kiyya naa eeyyamee sarrateenyaa yoo naa qaxareeyyuu nyaata ofiifin hojjechuu jaallata kennamnaan amma dhuftee kanaa saddaatiif naam jetti garuu sarrateenyaa qocha amma daabii gaariidhaa bar Oromoo amma daabii qiramiidhaa bar wallaahi garuu an dhiifama naa godhaatii wanni keessa seentu sarrateenyaa kiyya jaarsa kiyya siree keenya naftu siree anaaf jaarsi kiyya irra ciisni anumatu afta kumbala gummaadha nama biraa dhabsiisina namni biraa siree abbaa manaa kiyyaaf siree kiyyaa mustee biyyoorra ciisiyaatis qoy feestaalii keessii kenneenna nama deemtaa qoy feestaalii isaan kennaaf isaa silaa feestaalii fudhatanii dhufumti ijoolleen biyya arabaa dhiirti biyya arabaa feestaalii isaa fudhatee akka deemuun godhaan qoy hin quufee jaallateetii miti bar hin quufee yaa Oromoo maaliif akka ta'e beektu yaabo lan hewuddu saa galabatee rafa sa'a kan romantikii na wajjin hojjeta dhiirti biyya arabaa jedhee isatteeru qoomuma kiyyan taa'u qoomuma kiyyan gaarii nama fireendiidhaaf jecha ijaadaa baatii dachiin galagaltee huccuutitti bitama jiinsiititti bitama maarreetitti bitama haati achiin yaadatamtu abbaanii faatii irraanfatamanii dhuban maachii uffachuudhaaf jaalallee wajjin dawrii fi abaayaa wal fakkeessuudhaaf cinqama uummanni amma ani immoo jechuudha mana kiyya tiraas carqii fi huccuu kiyya wal fakkeessuudhaaf cinqama namuma gaddaa namuu jaarsa fireendi kan qabu fireendi kan jaarsa qabu jaarsa wajjin wal fakkii uffachuu cinqama matiyyeen immoo diriyaan koo fi intiniin koo maachiidha amma Oromoo diriyaan koo fi maggarajaan koo maachii uffadha inni kaan fireendi isaatii wajjin maachii godhatee uffachuu barbaada inni kaan mee maaltu si fannise mee achiin iida dhaqanii gizee dhufan marqaa kana nyaatanii marqaa nyaf godhan ramadaanni beeka dagata beeka nyaf fiddeebe warra nyaf godhu keessaa nan godhin yaa rabbi akaalikiyya warra taataaf godhu keessaa nan godhin waalaikum assalaam wallahi yaa Oromooti kanumaaf cinqama jiran bar kanumaaf itti muddamte yoom ramadaanni baha fiigee bar ramadaanni maaltu baha wayye mee ramadaanni maaltu baha innoo sokke innoo fiinuu deemee bar atu isin salbitanu Mamadoo galfadheetiin mana kiyya laalashaan godhadhaa nan afadhaa daaqoo kiyya nan hojjetadhaa ariibee kiyya nan hojjetadhaa qariiboo kiyya nan hojjetadhaa daabboo kiyya haddaan kan shunkurtiin muraa borga nama ka'een daabboo kiyya nan hojjedhaa daabboo kiyya nan hojjedhaa daabboo kiyya nan hojjedhaa gizeedhaan achiin galgala koofeera deemee fuula kiyya tottolfadhaa har'a zabaadii bitee dhufee qasrii dibachuu qabaadhaaf bor achiin mana kana shaagooti sarrateenyaan nin afaa bintini kiyya rakabootii kiyya nin afaa mana